Warra bilxiginnaa dhageessanii, baga gammannee, baga gammaddanii, filmaata moonee jirraa, baga gammannee, baga gammaddanii, filmaata moonee jirraa, eenyu mo'an, eenyu mo'an yoo jetteen qalbiin cabxeeti kan mataa buusan. Eenyu mootan? Dorgommii fiiginsaa keessatti yookaanis atileetiksiin hogguun tarree galanii fiigan, yeroo takka fiiginsa eegalaniiti karra jabaadhaa keessaa bahee dura dabree moohee jedhama. Eenyu moo'e? Warra wajjiin fiige kana moo'e. Warra isa duuba fiigaadhaa jiru kana, warra amma fiigee bira kute kana moohee jedhama jechuudha. Hogguu dura dabree bakka gahe. Biltsiginnaan eenyu mootanii, eenyu wajjiin fiigdaniiti, eenyu dura baatanii, eenyu dhiisaniiti isin filatanii, eenyu hanqateetiif isin taatanii fi hogguu jedhan deebisaa waan akkanaa kana hin qaban jechuudha. Deebisaa waan akkanaa hin qaban. Moonee, baga gammaddanii, haya humaa gammachuun teessan gaariidhaa, baga gammaddan jennaan nutis. Garuu eenyu mootanii, eenyu wajjin fiigdaniit, eenyu wajjin dorgomtanii, eenyu moo'e? Abiy Ahmad. Eenyu moo'e? Eenyu mormituu qabaachaadhaa ture? Eenyu maddii fiigaadhaa ture? Akkamitti namni sammuu fayyaa qabdu, yoo maraata taate malee, baga gammadde waliin ja'a? Kophaa fiigee dirree nam tokko keessa hin jirre keessa kophaa fiigdee fiigdee hogguu dadhabe dhaabbattee, moonee jira, moonee jira, haya yaa'u, baga gammaddan, gammannee jirraa, baga waliin gammanne, maaltu isin gammachiise? Ni moone, haya eenyu mootan? No answer. Deebisaa hin jirtu. Eenyu mootanii? Warra biltsiginnaadhaa ka moone jiru kana, moone yoo gammadde jiru kana, eenyu mootanii ja'a gaafadha. Jara na bar gaafa Mallas Zeenaawidhaa, gaafa TPLF irra wayyaadha. Gaafa TPLF yoo xiqqaattellee dhiibballee hin jiraattu, paartii mormituudhaa keessa jira. Paartii mormituudhaatu keessa jira. Akkasuma wajjin TPLF 99.9 dhaan mooti. Sigalee 90 xiqqoo ni fakkeessan. Fakkeessuu diraamaa dalagutti TPLF yeroo wayyaadha fakkeeffachuudha beekanii. Gaafa OPDOdhaa, gaafa Abiy Ahmad, akka lafaa ka'ee kan mormituun takka illee hin jirre, cufa qawween if jalaa fixee, cufa hidhee fixee, kophaa tiyya filmaat wacii dila kana dhangalaasee, nama dila kana rakkisee, geejjiba dila kana rakkisee, maayyirra moonee jirraa, baga gammaddanii waliin jan maraataa wal ga'e. OPDOn maraattuu wal geesse. Maraattuu diraamallee dalaguu hin beekne tolchitee. Maraattuu fakkeeffachuullee hin beekne jechuudha. Waan an diraamaan OPDO kun nama kofalchiisa yeroo hedduu. Hagguu ilaalte diraamaan OPDOdha si kofalchiisa. Akka isaan itti dalagan, akka isaan itti yaadan, edaanuu namni maraataadhaa wajjin oole koflaa oola. Maaliif? Maraataan waan biraa haasawa, waan addunyaa tana quban qabu, waan addunyaa biraati haasawa. Namni OPDOdhaa wajji oolees waan addunyaa biraa keessa. Waan addunyaa biraa keessa wanni isaan haasawan waan hin jirre. Wanni isaan himatan waan hin jirre. Mee Itoophiyaa keessatti filmaata boonee jira. Ta Itoophiyaatti dhiisaa. Ta Itoophiyaa haftu. Itoophiyaa diigamaa jirtu. Itoophiyaa walakkaa ol filmaanni keessatti hin deemin. Itoophiyaa walakkaa ol Abiy keessa dhaabbachuu hin dandeenye. Abiy mataan isaa Itoophiyaa walakkaa ol dhaquu hin danda'u. Namni biyya dhaquu hin dandeenye keessatti niin filame ni ja'a. Abiy Tigraay keessa jechuu hin danda'u. Abiy Oromiyaa dhihaa Wallagga keessa ajjechuu hin danda'u. Abiy Gujii fi Boora keessa jechuu hin danda'u. Abiy beeta mangistii magaalaa Finfinnee san keessaa bahee deebi'uu hin danda'u. Biyya namni an biyyaan bulcha jiru keessa deemuu hin dandeenye, keessa gabbee galuu hin dandeenye keessatti filmaata goonee dhibbaa dhibbatti moonee je'ee hogguu labse, namni kun maraataadha moo fayyaa dheettan? Namni isa jala deemee isa harka dhawoo maraataadha moo fayyaa dheettaniin? Ban namni gaafa Tigreedhaa, Tigreen haanu miituu, haanu fixxuu, haanu saamtuu, garuu fakkeeffatteeti biyya guutuu, Itoophiyaa guutuu dhuunfattee irraa barooddee, humnaan kaan hidha fixxee, kaan cafayxee, kaan harka murtee irraa barooddeeti filmaata san 99.9 dhaan moonee jetti Tigreen. Abiy Ahmad bar Itoophiyaa keessa, Itoophiyaa lafa silaammaniin bulcha an prime ministerii Itoophiyaati ifiin jiru tana keessa bar ajjechuu hin danda'u jara keenya. Ajjechuu hin danda'u. Silaa humnaan Tigraay cabsee arra Abiy Maqaleedhaas Adwaadhaas dhaquu dandahee, silaa Shaneedhaas moohee Wallagga dhaquu danda'ee, Guji dhaquu danda'ee, Oromiyaa keessaa akka fedhe deemuu dandahee gartee filmaata kana moohee je'e xiqqoo ni fakkaatti, xiqqoo ni fakkaatti. Lakki, gurbaan kun humnallee hin taatu cabsee jira. Humnaan humna humnumaan gartee bulchuun ooluu fa'aa jettee shakkite gartee. Humnaan bulchuu danda'uun ooluu maaliif TPLFis cabsee jira. WBOdhaas belleessee jira. Lakkii, gurbaa kana firraa jaluma bullaa humnaanuu cabsee jira fa'aa jee namni gowwaan ni yaada. Garuu ammaan tana Abiy guyyarraa cabaadhaa deemu, guyyarraa salphachaa deemu, kan waraannisaa qawwee facaasee kan dheessu kana. Biyya kanaa keessatti filmaata godhee moohee jira gaafa isiniin jiru, an namni maraataa Abiy Ahmad dheeraadhaa jala yaatanii Abiyyiif harka dhooytan isiniis Abiy irra wayyaadhaa miti. Namni Abiy jala deemee Abiyyi harka dha'u Abiy irra waa takka illee wayyaan qabu. Nama harkaan lafa qabate, nama addunyaarraa embaasii 60n qabu keessaa 30 niin cufaa dadhabadhee, doolaara faranjiin nurraa murtee jirti, kafaluu hin danda'u je'ee miidiyaa bahee waywaatu mee dhageeffadha. Nama embaasii 30 cufu jechuun biyyoota addunyaa keessaa walakkaadhaa wajjin duyda walit gale. Biyya Itoophiyaadhaa tan investor tokkolleen seenee doolaar takka keessatti hin buufne dhageeffadha. Biyya Itoophiyaadhaa tan turistiin sodaadhaaf hin dhufne keessatti Abiy Ahmad filmaata dimokiraatawaa geggeessinee, ummanni keenya dimokiraasii baree jira. Gabbeeti fedhii isaatiin nama fedhu filatee ol seenee maal keessaa maal filate? Afaan Oromollee hin galuuf hin se'u tana. Afaan Oromollee hin beekan hin se'a. Afaan Faranjiin beekan, afaan Amaaraan beekan, afaan ilma namaan beekan. Filmaata hogguu jedhan waa keessaa waa filatta, laallattee tasii taatu keessaa filatta filmaata hogguu jedhan. Afaan Abiyyi Ahmadii fi afaan OPDOtti garuu filmaata jechuun dirree kophaa keessa fi guluftee guluftee gudadhabde mo'anne jechuudha. Afaan Amaarattis, afaan Faranjittis, afaan Xaaliyaattis, afaan Faransaayittis, afaan OPDOdha, afaan nama hundarraa adda, afaan Biltsiginnaadha. Mo'annee jedhan. Gaafa TPLF paartii dorgomtuu jira. Paartii si mormituu jira. Maaliif ilmaan keetiif Dubaayitti wayin hin bitin waan filmaata baafte kana, Abiyyi Ahmad? Maaliif ilmaan keetii dhoysitee akka warri Tigree baaftee hannillee hin taatu? Dhokattee waan godhiniif. Aangoo irraa bu'uudhaaf deemta. Guyyaa lakkaawachuu jirti. Wanni si hafe hin jirtu. Maaliif silaa aylii qabaatte waan filmaata kijibaatii dhangalaafte kana kan ummanni biyya keessaa arraba si baasu? Kan ummanni biyya keessaa si koflu. Maallaqa bilaashi dhangalaafte kana maaliif miciyyoo tee guddoo saniif jaarsa gaarii ilaaltee karaa Dubaay kanatti mana bittee fi dhoysaadhaan maqaa nama biraatiin as akkasiin godha? Aangoon tee sarkaa baatee jirti. Si dhumattee jirti. Biyyoota Westis afaan deebi'anii jiran. Biyya keessaa WBOn sikkaatee jirti. TPLF injifattee achi dhaabbachuu hin deemtu. Naannoo Amaaraa warada afur mokarraa kaaftee jirti. Si galee? Silaa aylii qabaatte micootee guddoo fuula baarree saniif silaa waa bittee fi waan akka kaampaanii bantee fi addunyaa sana keessa karaa Indoneeziyaadhaa kanatti dhoysitee silaa goote hedduu bareeda. Waan hin fakkaanne, waan sarkaa bahuu deemtu, waan harka irra buluu hin teenyee fi gabbaatanii gaafa TPLF filmaata irraa boodaa 99.9 dhaan moo yaaltu, filmaanni suni ama tokko hin teenye TPLF baqattee kuttee jechuudha Haayile Maariyaam. Haayile Maariyaam filmaatan 99.9n mooheeti injifatee TVdhaan labsanii uummanni dhiichisee dirqiidhaan qawweedhaan uummata akka dhiichu godhanii osoo amatan gahin qeeyroon fonqolchitee TPLF Maqale galtee jechuudha. Abiy Ahmad asirrallee waan baratu asirralleedha. Awoo, dheengadda warreen ama 27 gad je'ee kophee haxaawaa fi turee akkas ta'e, warreen jajjaboon gartee ama 27 an salaateef ani paantii jaartii isaanii dhiqaadhaa ture, kophee isaanii haxaawaa tureewu akkana ta'anii dhiiroo tiyyatun akkamillee je'ee yaaduu hin danda'u Abiy Ahmad. Waan ajaa'ibaa. Dheengadda TPLF filmaata gooteeti amata osoo hin taa'in kutte. Abiy Ahmad sanumarra deebi'eeti ban nutis akka moonee jirra, injifannee jirra. Abiy eenyu moote? Deebisaan takkalleen hin jirtu jechuudha. Deebisaan takkalleen hin jirtu jechuudha. So achirrallee namni sila waan keessa kutarallee waan barataa. Warri inni ama 27 jilbiiffatee kophee isaanii haxaawaa ture. Wanni warri inni ama 27 kushinaa keessa fiigee dalagee, Imiyyee eenyu Azeeb, Imiyyee Azeeb, እናቴ ምን ላድርግልሽ? Azeeb Masfiin, ተነስ ጥረግ አንተ ተነስ jechaani gurbaa mana Azeebitti ergamaadhaa guddateetu waan Azeeffaan godhan, waan Mallasfaan godhan arrarra deebi'ee sanuma godhee akkanuma wajjin gowwaan maraataadhaatiin ummata Oromoodhaatiin sobaa jedhee yaada. Akkanumaa wajjin irra deebi'eeti ummataan sobaa jedhee yaada. Maraataa. Abiy Ahmad TPLF filmaata gootee amatatti kutte. Filmaata gootee 99.9 dhaan mooteeti labsattee, ati faan dhiichiftee fi moonee jirettee, walaloo meeqa Mallasii barreessitee, Mallas faarsitee, Mallas akkan duun, Mallas yaa Mallas jettee waywaachaa fi turte. Amat tokkotti TPLF sun qeeyroon dabarsitee Maqaleedhaan qaarsitee jechuudha. So teetuni baatii takkaa fi lamaa waan teessutti fakkaatu Abiy Ahmad. Baatii takkaa fi lamaahu waan teessu natti fakkaatu akka amma deemtu kanaan. Si keessa jirti gaanuu dubbatta, hanga si keessa jirti, hanga si keessaan bahin lubbuu si keessa jira. Suma keessaa dhawattiif malee diinni akka bitaa fi mirgaan, jalaa fi gubbaadhaan si marsee jiru you don't see, hin gartu. Biyyoottan ollaadhaa hundinuu qawwee karaa kee deeffatee jiran. Biyyoottan westiidhaa miidiyaan isaanii ka qawwee caalu karaa kee deebi'ee jira. Karaa duubaatiin ammaasii qawween si dha'u jirtu tuni jarri beekadhaa, jarri akka OPDOtii miti. Ameerikaan akka OPDOdhaatii miti, hin haqqiftu. If duran dubbattu. Moyaa balibbina kan jedhan san Ameerikaadhaaf. Qawween irra Tigraay keessaa waraana Abiy guysitee misaa'eelaa fi waan isaan geeffatan irraa booji'anii harka duwwaa keessaa baqatan suni maaltu duuba jira? You can guess. Maaltu duuba jira itti yaada. Gaafa waraanni Abiy 100,000 ol Tigraay naqe, 100,000 keessaa 3,000 qoftiin miilaan qawwee facaasee baqachaadhaa gugabbee, achi duuba maaltu jira itti yaadaa beekaa. Itti yaadaa beekaa. Karaa Sudaaniin lafti Amaaraa walakkaa ol ta harka jaraa galtee Amaarri cal je'ee taa'u tuni, karaa saniin Sudaan keessa maaltu jira, humna maaltu duubaan jira waan jiru itti yaada. Karaa Keeniyaatiin hariiroon Keeniyaadhaa fi Itoophiyaa guutuu cittee jirti. Abiy Ahmad hanga imbaasii Itoophiyaa ta Keeniyaa jirtu cufu gagaa jira. Imbaasota 30 cufaman keessaa takka ta Keeniyaadhaati. Biyyi takka biyya ollaa isiidhaa tan wajjiin naggada qaban, tan karaa walitti hidhu wajjiin hariiroon sii cittee imbaasii isiidhaa cufuu jechuun, karaa Keeniyaatiin waan itti ol burruquudhaaf taa'u waliin arkuudhaaf jiraanna, ammaas itti jira. Karaa Somaalee Farmaajoo dheengaddaa isaa fi Isaayyaasii fi Abiy wal jala seenanii gaafa Afrikaadhaa kana ni jeeyna jee Isaayyaas damatee deemuun, arra Farmaajoo jalaa hambifteeti biyyi addunyaadhaa Farmaajoodhaa fi Abiy duydaa fi garaadha. Achiinis galee OPDO waan kanan gartu እናሸንፋለን biyya abbaa keenya irratti ታሪክ ይደገማል የጣሊያኑ moonee jirra ja'an gowwaan Abiy durobbee. Itoophiyaa አትፈርስም dhaadannoon Abiy Ahmad osoo Itoophiyaa አትፈርስም juuti, Itoophiyaan harka diigamtee hanga takkatti galte. Itoophiyaan mee amma Itoophiyaan eessa jirti? Where is Itoophiyaa yoo jedhan, no answer. Mee Itoophiyaan bar bakki irratti hundooyte Tigraay. Hundeeffamni bu'urri Itoophiyaadhaa Tigraay irra gad dhaabbate, beekadha. Tigraay kuttee jirti, Itoophiyaa fuute. That's Itoophiyaa. Biyyoottan southiidhaa. Wallorraa eegalii lafti Oromoodhaa tun, lafti uummata kibbaa tuni takkalleen Itoophiyaadhaa miti. Seenaa amata dhibbaa fi wayiiti. Haa, Itoophiyaan bara akkasitti Amaarri himatee Itoophiyaa, Itoophiyaa የሶስት ሺህ ዓመት ታሪክ፣ ኢትዮጵያ የክርስቲያን ደሴት፣ ኢትዮጵያ እንደዚህ kan jedhan sun bari lafa Tigraay kuttee jirti. So where is Ethiopia now? Mee Itoophiyaan Abiy Itoophiyaa አትፈርስም፣ Itoophiyaa አትፈርስም። Gaafa dargiidhaati dhaadannoon Itoophiyaa ቆንጅዬዋ የጀበና ቅርጽ ያላት ኢትዮጵያችን አትቆረስም፣ አትሸጥም፣ አትለወጥም ture dhaadannoon። አትሸጥም፣ አትለወጥም፣ የጀበና ቅርጽ ያላት ውብቷ ኢትዮጵያ jedha። Achi as dhahee Eertiraa irraa kuttee malkiin jabanaadhaa tan dhaatiin suni maal taate? Waraabi harree waraabessi hudduu qabe taate. የጀበና ቅርጽ ያላት ኢትዮጵያችን jechuun akkas taatee badde jechuudha. Ammallee san dhiisaniiti ammallee Itoophiyaa አትፈርስም jedha Abiy Ahmed። እኛ እንፈርሳለን፣ ኢትዮጵያ አትፈርስም። Haya, ta diigamu jirtu noo Tigraay kutte Abiy kun maal jechuudha? Tigraay kutu jechuun maal jechuudha? Itoophiyaan diigamu jechuudha miti? Miti. Moo Itoophiyaan tuni sammuu Abiy keessatti Itoophiyaan jedhamtuun magaalaa Finfinnee keessattuu naannoo Arat Kiiloo san, qabalee san. Hanga qabaleen sun nagatti Abiy Ahmed ኢትዮጵያ አትፈርስም፣ እኛ እንፈርሳለን፣ እሞታለን ለኢትዮጵያ። ደርጊኒስ አንድ ሰውና አንድ ጠመንጃ እስኪቀር ለእናት ሀገራችን እንዋጋለን jechaa ture። Dhaadannoo teetanaa ol አንድ ሰውና አንድ ጠመንጃ እስኪቀር ድረስ ለእናት ሀገራችን እሞታለን፣ ለእናት ሀገራችን ሁሉም ዘብ ይቁም jechaa turan። ሁሉም ነገር ወደ ጦር ግንባር። Do you remember this? ያቱ kan ሁሉም ነገር ወደ ጦር ግንባር፣ ሁሉም si galee osoo akkas jiruuti guyyaa kaleedhaa akkas jee dhaadachaa ture Mangistuu ኃይለማርያም። Guyyaa lamadaa ጓድ መንግስቱ ኃይለማርያም የቀድሞው የኢትዮጵያ ፕሬዝዳንት፣ የጦር ኃይሎች ጠቅላይ አዛዥ፣ የኢትዮጵያ መንግስቱን aangoo hin qabne የኢትዮጵያ ሴቶች ማህበር ሊቀመንበር qofan taane፣ የመኢገማ ሊቀመንበር፣ የሚኢሴማን taane፣ የሚኢሴማ ሊቀመንበር qofan ta'in aangoo hunda isaa qaba. Akka kanatti Abiyyii fi Mangistuu wal fakkaatan waa hundaan. Akkuma Abiy waa hunda if galcha kanatti Mangistuunis የኢትዮጵያ ጦር ኃይሎች አዛዥ፣ የኢትዮጵያ ፕሬዝዳንት፣ የኢትዮጵያ ጠቅላይ ሚኒስትር፣ የሚኢገማ ሊቀመንበር waa hunda ture jechuudha. Guyyaa arraa dhaadachaa ooleeti guyyaa borummaadhaa ጓድ መንግስቱ ኃይለ ማርያም ሀገሩን ጥለው ወደ ዚምባብዌ ፈርጥጠዋል። Bartiifuma kalee inni gubbaa dhaadatuutu guyyaa lamada ጓድ መንግስቱ ኃይለ ማርያም ሀገሩን ትቶ ወደ ዚምባብዌ ፈርጥጠዋል። Hogguu dhageenyu numa ajaa'iba። Kalee maal ja'aa Mangistuu arra akkamitti deemaa? ይሄማ kanan amanu jarri Amaaraa kun ይሄማ አይታመንም። ተስፋዬ ገብረ ኪዳን መንግስቱ ኃይለ ማርያምን ተክቶ የጊዜያዊ ደርግ መንግስትን እየመሩ ነው። Haya, ተስፋዬ ገብረ ኪዳንtu qabatee masaniin deemu jira. Okay. Osoo torbaan hin gahin TPLF Gondarii fi Gojjaam qabatteeti hunoo karaa Sameen Shawaa kanaa gagguluu jirti. ተስፋዬ ገብረ ኪዳን faan embaasii kun waraanni dargiidhaa gurguddaan jiraawwanni kun qawwee facaasanii የት እንግባ? Warri kalee እናት ሀገር ወይ ሞት፣ እናሸንፋለን፣ ወያኔና ሻቢያን እናወድማለን maal jukuni የት ልግባ፣ eessaan seenaa, eessa abbaa kiyyaatiin seenaa mudate jechuudha. Eessaan seenaa? Abiy Ahmad hireen isaa tatti aantu akkaan if beekuttiin beekaa akkan. Hireen Baacaa Dabalee faan tatti aantu akkuma kalee booji'amanii TPLF jarri kun deebi'anii akka TPLF akkatti hin boojamne maasii for the second round. Namni xiqqeenyi yeroo lama booji'amuudhaa ol hin jiru. Sanuu garee takkaan. Biraanuu Juulaa, Baacaa Dabaleedhaa, warri maan tana Abiyyi fi marsee ta'a kun hundinuu booji'amtoota Dargii keessaa TPLF boojitee beekadha. Hundi isaanii Haayiluu Gonfaadhaa, eenyu na lakkaa'e, Kamaal Galchuudhaa, lakkaa'e, name them, all of them boojamtoota TPLF Dargii keessaa qawwee facaasanii, osoo ofirra fincaananii, osoo ofirratti albaniitii TPLF boojitee leenjiftee. Afaan Oromoo beektanii? ኦሮምኛ ትናገራላችሁ? አዎ፣ እኔ ኦሮምኛ ይናገራል። ባጫ ደበሌዳ፣ አዎ፣ እኔ ኦሮምኛ ይናገራል። ብርሃኑ ጁላዳ፣ እኔም ኦሮምኛ ታውቃል። ኃይሉ ጎንፋዳ፣ ani afaan Oromoo nan danda'a. Kamaal Galchuu, anis nan dubbadha afaan Oromoodha. እሺ በሉ፣ ኑ ኑ ኑ ኑ ኑ ኑ በሉ፣ ኑ በሉ ኑ፣ እናንተ ታስፈልጋላችሁ። እናንተን ሰብስበን አንድ ላይ አንድ ስም እናወጣላችኋለን። ኦፒዶ ናችሁ። በቃ እናንተ የኦሮሞን ሕዝብ ትወክላላችሁ። እሺ፣ achirraa እሺ eeglan. Abbaa Duulaa ammaas Abbaa Duulaadha. Abbaa Duulaadha. So jara keenya, jarri kun hireen isaanii akkas ta'uudhaaf guyyaan isaa fagoodhaa miti, na amanaa. Guyyaan isaa fagoodhaa miti. Dargiin gurguddaan fufurdaan reenjarii kaatee magaalaa keessa makiinaa ooraal kanaan akka deemsu cuftinuu dhaadachuun isaaniitii fi ifirra fincaanuun isaanii galgalaa fi ganama taate. Galgalaa fi ganama taate jechuudha. Warri Abiy, waraanni Abiy osoo chiihuun gahini Tigraay dhaqanii Tigraayitti ifirra fincaanan. Ifirra fincaanan osoo chiihuun gahini. Osooni kufaatii Abiy hin gahini ifirra fincaananii kufaatii Abiy jarjarsan. Silaa xiqqumallee mee amat tokko silaa ta'anii duqeeta arganaal jedhanii silaa amat tokko Tigraay keessa taa'uu danda'anii. Well, silaa amat takka Tigraay keessa taa'uu danda'anii. Jarri hanguma if jaaree qeeyroo fi leenjifatu qofa obsee maddi bee meeshaa gurguddaa baaftee jiran. Abiy waa takka illee meeshaa jiru kan fuudhee jiru takka illee hin fuune. Abiy meeshaa kadhatee alaa Tigraay naqu hunda jarri Tigraay beekaatu duraa maqan akka naqu. Akka meeshaa naqu. Beekaa duraa maqanii, duraa maqanii tuggunni meeshaa gurguddaa naqee Tigraay naqee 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 duqeet ሆነዋል። ማሬ አመድ አድርገናል፣ አይመለሱም፣ ይሄ በዝራቸው አይድረስ maal jedhee kana jarri muyaa በልብ ነዋ cal jeetu duraa maqee meeshaa gurguddaa hanga Tigraay seenu eeganii eeganii, hogguu meeshaan seenu duubarraa dhufanii qabanii albaasanii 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 hanga firra fincaanan, hanga isaan ወይኔ እናቴ፣ ወይኔ ምን ውስጥ ገባው እናቴ፣ ለምን ወለድሽኝ እናቴ hanga jedhan qaqqabanii daaraa godhanii, harka qullaa kaan fixanii akka uuda dhaabanii, kaan harka qullaa baqachaadhaa እግሬ አውጪኝ፣ እግሬ አውጪኝ jechuudha bee. Abiy Ahmad afaanuma kalee Ahmad arganaa jechuuni በቃ ደጀን የለንም፣ ደጀን የለንም፣ የትግራይ ህዝብ እየወጋን ነው፣ አልቻልንም እና ደጀን ወደሚሆነን ህዝብ ተመለስን፣ አልቻል qaanii. Namni biyyaan bulcha biyyaaniin deema ji'u tee dajanaadhaan maal dhabnee akkas taane? Si galee? Abiy, kufaatiin Abiy kufaatii Dargirraa hammaachuuf teessi. Dargiin yoo xiqqaate ilmaan isaa fudhatee bakka itti baqatu qaba. Abiy Ahmad wallaahi akka ilmaan Oromoodhaa daa'ima fixxe kanatti ilmaan keetillee hiree akkasii mudachuudhaan malchiisa. I don't wish, wanni kanaa ijoollee irra gahuu hin hawwu, garuu dalagaan tee san garsiifti. Wanni ati Oromoo goote ilmaan keetilleen akka ilmaan Oromoodhaa daa'ima Oromoodhaa kanatti boochisaa turtee kana, akka haadha Oromoo boochiftetti haati ilmaan keetii boo'uudhaaf teessi. Kuni dalagaa Rabbiitu keessa hin seennu. Dalagaa Rabbiitu nuti keessa hin seennu. Akka ilmaan haadha Oromoo bochetti haati ilmaan keetiisis bo'uudhaaf teesse. Akka ilmaan Oromoo daa'ima ajjeesaa turtetti ilmaan keetiis isa mudachuudhaaf ta'a. Atis carraan kee carraa abbootii Oromoo ta'uuf ta'a. Maaliif? Namni dhiiga namaa gad naqee nagaan hin bahu. Bakka itti baqattu illee hin qabdu. Bakka itti baqattu takka hin qabdu. Mo'anne jettee baga gammadde waliin jaa Facebook irraa. Ama shanan addeemuuf mo'anneera, biyya kana hin jijjiirraa, arongaadee ashaaraa hin goonaa, maarreen goonaa. Arongaadee ashaaraa maal goota? Biyya qoonqoodhaan fixxe Abiy Ahmed. Biyyi qoonqoodhaan dhumte, namni nyaata bitachuu dadhabe, namni bishingaa fi boqqolloo bitatee ilmaan fi quubsuu dadhabe. Mee maal biyya arongaadee ashaaraan ati baantu kami? Bar waa hunda nyaataa duursa. Namni jiraachuudhaaf nyaachuudhaaf dursa. Nyaachuudhaaf dursa. Itoophiyaa keessa namni nyaachuu dadhabe, they cannot feed their kids. Ati TV irraa arongaadee ashaaraa badhaadhinaa maa biltsiginnaa jiyaase. Uummanni garuu waan nyaatu dhabeeti ilmaan jalatti beelawaadhaa jiran. Uummanni kun si nyaata. Akkuma arra qeeyroon Oromoodhaa guyyarraa kumaantamaan deemtee leenjifamtee hidhattee si afaan deebi'aa jirtu, katti aanuus kumaantamaan deemee hidhachaadhaa jira. Warri Tigraayis waan ati dubartii isaanii waraana kee goosifte. ትግራይ ውስጥ እኮ የተደፈረው ሴት በወንድ ነው። የኛም ወታደር አለ በሳንጃ የተደፈረ jechuun የትግራይን ሴት መድፈር okay ነው። የደፈራት እኮ ወንድ ነው። ይሄ ያለ ነው። ችግር የለውም jechuudha. ችግር የለውም። Dhiiraa daffaree dhiirti daffaruu rakkoon qabu, baga daffaree jechuudha. Tigreen hanga hijaasan sirraa kafalattu si jalaa hafuu hin qabdu, gowwaadhaa si laafte. Yoo osoo san hin kafalan si jalaa hafan, gowwaadhaa. Dubartii isaanii gudeedamuun waa takka rakkoon qabu jettee manguddoo gudeeddee waraana Eertiraa beelawaa biyya keessa naqxee. Waraana beelawaa biyya naqxee. Akkasii injifannoon Abiy labsu kun, namni kun yaaboo uumaa namaati, hanga si keessaa baatu namni kun ifuma jajjabeessa. Rabbillee akkasuma jira, garuu abdii muratinaadhaan jira. Rabbiilleeni garuu dhuga irratti baana. Rabbiini namni amala namaati, hanga lubbuun tun keessaa baatu, hanga wanni itti addeemaa kun isarra geessu if jajjabeessa. Moonee jirraa, biyya kana ama 5 bulchuudhaaf teenya, guyyaa 5 bulchuusaa osoo beekan yaa'e. Ilmi namaa abdii muratu. Moonee jirraa, ama 5 bulchuu teenya guuju, okay. Iteessaa fi wallaallaa fayyaa ta'a. Filmaata mo'attan kana waliin ja'a, baga gammaddee, kabara haadhaa isiniif haa godhu. Kabara haadhaa isiniif haa godhu. Dirreen tana fardinis kana waliin arkuudhaaf teenya OPDO. Dirreenis tan fardinis kana hunoo laal walii arkuudhaaf teenya. Filmaata mo'attaniitii burraaqaa keessa. Mee yoo torbaan tokko burraaqe ilaalla. Akkasii fayyaa ta'a. Anjoolleen wallaalaan waa takka illee hin beekne as gubbaadha. PP deeggartee badhaadhina amma booda kana isaanuu badanii jiranii, garuu maa if rakkitan? Maa if rakkitan? Waan kufaa jira osoo laaltanii gartanii maa if rakkitan? Sirraa firraa takka deeggarree jirraa, qaaniidha maal jennee garagallaa ittiiti. Takka deeggarree maal jenneeti garagallaa caffee raammisfaan maal nun jedheetiiti. Anumaa siin jiru. Nama waa isiniin jullee sitti hin dhiisan. Ayyuu abbaan fedhe deebi'e, welcome. Duraanni wallaaltee eega sii galte fayyaadiin siin jamalee isin tuyin. Nama isin tuquu sitti hin dhiisu. Kanaafuu hin qaanfatinaa. Hin qaanfatinaa. Takka dhaynee belleessinee maanootu hin jirraa, maal jenneeti garagallee macaffee faa hojii dhaabbanoo jettan, lakki, siyaasaan akkana. Wal dura namaa galti. Wal dura namni waa arka, wal dura waa hubata. Boodarra aantanii hubachuu keessaniin namni waa isin hin jiru. Kanaafuu addeebi'a. Mootummaa jiguudhaa deemtu wajjin hin jiginaa. Addeebi'aadhaa, waa takka isin hin goonu, humaa isin hin jennu, Oromoodhaa, duraanis nu dogoggortanii fayyaadaa koottaadhaa isin jenna malee qalbii isin cabsinu. Kanaafuu waan takka eegallee badii keessa seenuus wajjumaan seenna malee abdii murannettanii waan hin taane bakka hin taane hin dhaabbatinaa, as deebi'an jechuu barbaada. Fayyaa ta'a, yeroo gaarii qabaadhaa.